Ana mi'ati bola du'aa keessa baaftee fiddee keessa tarree namaa yaa gooftaa koo utuu ati nan gargaarre ta'e laa yoo nan ga'u badee nafaa biyyoon sin galateeffattu nama jirutu si galateeffata galata kee sinan gargaarame haramni koo kanaaf si faarfata biyyoon sin galateeffattu nama jirutu si galateeffata galata kee sinan gargaarame haramni koo kanaaf si faarfata yoom bada jedhanii yoom caba jedhanii otoo na eeganii humna koo naaf taate marka koo na qabdee taami hin qaanofne manii naannoo kootti situ gaachana naaf ta'e diina narraa lolee nyaanne boollichi diinni koo naaf qote Yesuusin anoole naannoo kootti situ gaachana naaf ta'e diina narraa lolee nyaanne boollichi diinni koo naaf qote Yesuusin anoole amicha koo dabarfanne siin gargaaraa jette malee akka namaan irraa deemin jenne miidhama koo naa barkiteetu naa fayyistee mati iddoo madaa kooti karaa kan koos ta'ee karaa nama humnan qabu'anii as ga'uun koo kuni yaada keeti miidhama koo naa barkiteetu naa fayyistee mati daakoti karaa kan koos ta'ee karaa nama humnan qabu'anii as ga'uun koo kuni yaada keeti si dagachuu dandadhabe akkamittanii si daagadhaa ishee gaafanii mukaan qabadhu wallaallaanii rasnaa dhuftee sanaan yaadadha salphina koo si tambise jireenyaan karaa kee lakkaadhe Baduwanii isaan bada waaqayyoo koo ergaan si keessa dhokadhe salphina koo si tambise jireenyaan karaa kee lakkaadhe baduwanii isaan bada waaqayyoo koo ergaan si keessa dhokadhe nagarree nyaara kee natti guuru situ na gargaari irraan na ka'eemi waaqayyoo ko anarraa dabarseemi bara jooru rakkina dhakkataadhaan mul'ata dhiisanitti bara baay'ee gaddadame sana situ narraa fuudhee lafa kaa'ee ol na qabee kaan namatti dabalame tana rakkina dhakkataadhaan mul'ata dhiisanittiin bara baay'ee gaddadame sana situ narraa fuudhee lafa kaa'ee ol na qabee kaan namatti dabalame tana si dagachuu dandadhabe akkamittanii si daagadhaa
ishee gaafanii mukaan qabadhu wallaalaanii asnaa dhuftee sanaan yaadadha. Salphina koo si tambise jireenyaan karaa kee lakkaadhe baaduwanii isaan fadha waaqayyoo koo ergaan si keessa dhokadhe. Salphina koo si tambise jireenyaan karaa kee lakkaadhe baaduwanii isaan fadha waaqayyoo koo ergaan si keessa dhokadhe. waaqayyotti gammadde baay'ee isaa koomnaan ililcha jetti. Isaan na gargaare irraan na ka'eeni ceesiseen kunoo jireenyatti. Kattaatti baqannaa koonaaf ta'e iddoo lubbuun koottaara galfattu. Fooniif hafuuratti na eebbiseemi kaan akka Yesuus kootiin argadhu. Boolla meeqa lixee na barbaacha du'aa bara baraa na oolfate. Waanjoo cubbuu isaa narraa turesi dhiiga isaatiin anarraa darbate. Ol jedhii naan jedhee ol na qabe na teesiseem tarree qulqulloota. Gaariin akka isaatii eessa jirare karaa isaatu baay'ee namaa yaada. Ol jedhii naan jedhee ol na qabe na teesiseem tarree qulqulloota. Gaariin akka isaatii eessa jirare karaa isaatu baay'ee namaa yaada. Si dagachuudhaan dadhabe akkamittanii si dagadha. Ishee gaafanii mukaan qabadhu wallaalaanii asnaa dhuftee sanaan yaadadha. Salphina koo si tambise jireenyaan karaa kee lakkaadhe baaduwanii isaan fadha waaqayyoo koo ergaan si keessa dhokadhe. Salphina koo si tambise jireenyaan karaa kee lakkaadhe baaduwanii isaan fadha waaqayyoo koo ergaan si keessa dhokadhe. Si dagachuudhaan dadhabe akkamittanii si dagadha. Ishee gaafanii mukaan qabadhu wallaalaanii asnaa dhuftee sanaan yaadadha. Salphina koo si tambise jireenyaan karaa kee lakkaadhe